Ishii itti fufi meeti immoo. Si mararu ani si mararu waan si mararu. Manni keessa akkatti na dabbaree jiru sitti himuu hin danda'u. Mana itti dabbalamu. Manumatti ol galuu na jibbisiisaa jira. Mana Ees? mana keessatti dukkataata. Amma keessa na duukaa taa'in siin jedhee isa bakkee naa ergamtan siin jedhee malee ergaa faana dhaqxa qobaan ta'e akkatti isa mana keessa isa bakkee hojjedhu nama siin jedhee malee isa mana keessaan dadhabadhee. Yooyyaa! Noora Oo. asuma teessee nyaatta moo ol galta waan kan. Asuma taa'ee nyaadha. Asumatti naa bita. E dey smoke igbo. Abbaan manaa koo bakkeema kanatti ilaaltee beektaa? Maali kun hidhaadha hiikamuu jiran. Nagarree miti? Noo sila ayyuu leenjii wayii deeme miti. Manni keessa akkatti na dabbaree jiru sitti himuu hin danda'u. Mana itti dabbalamu. Manumatti ol galuu na jibbisiisaa jira. Mana jibbisaa. Mana mana itti dabbalamu. Mana mana. What? What the fuck? Yes. Mana ba? Yes. Mana keessatti dukkataata. Amma keessa na duukaa taa'in siin jedhee isa bakkee naa ergamtan siin jedhee malee ergaa faana dhaqxa qobaan ta'e akkatti isa mana keessa isa bakkee hojjedhu nama siin jedhee malee isa mana keessaan dadhabadhee. It's been a long day. Ishii itti fufi meeti immoo. Si mararu ani si mararu waan si mararu. Jaalalli koo maalumaaf sin galu gaalee qachiisu sirrii waan qabu. Bara baay'een obse, bara baay'ee aartiin Oromoo aartistooti jiran kun hin guddisu jedhee bara baay'een obse. Waggaa baay'ee haa hojjetan jedhee mal taa'ee ilaalaan ture. Garuu hin taane. Aartistoonni kun itti yaa'anii aartii Oromoo qotanii awwaalan. Kanan si jaalle sonne koo jira. Raakeessa kan koo jirta. Ara kana namni si dhagaa gadi qabi. Barbaade yoon dhufu dubbachuu sin dandeenye nan sa. Simmararure, simmararure, simmararure. Siruma humnaan immoo maal fakkaatti kun fologeen kun. What?